kanaafan manaa ba'e. Jaallana qaaf dhaabbattan qaaliiwwan koo naguma, jiraachuu keessan sodaaf diinni raafamee rom'a. Boroo manaatti ba'een isin arguuf dharra'e, akka waanan barrisuu joobira faa of se'ee. Taa'ee ka'uun si yaada, sagalee keen arraada, waboo yeroo waamanii keessa gootu gammada. Utuma moortuun moortuu, hortuun ammoo wal horaa, leenci daggalaan baane har'as baroodaa jira. Qabanna abbaa koon cabu, samees bifa isaan dhabu, roorroon jaarraa 8 Oromoo gadi hin qabu. Argannus nyaannee bullee, dhabnus agab hin jenne, wareega bilisummaaf homtuu of duuban mil'anne. Jaallan qaqqaalii dhabnee, dachee keenya saamamnee, gaafa shinni gaasanii walumaan wareegamne. Dirree shinni gaarratti kan wareegaman keessa, akka magarsaa barii jaalfalmataa caccabsaa, kan akka faafan dooyyoo jiggazuu ilma bantii, irra aanaa qacalee marii galaan achitti. Jaalladachoo baruu akka boomaa mitikku, mufoo abdoo yaadattu warra waliin ba'anii du'a waloo simatu. Goota roorroon sarmine gadaa gammadaa dhabne, jaalladachoo mul'ataa erga ba'een deebine. Anaa nyaatu jaallan koo garbummaan isin nyaatte har'as nu biraan hafne. Eebilli 15 qabsoo Oromoof bu'uura, guyyaatti summii Habashaa lagaan waliruu nafe, amantiin wal qoodanii Oromoo cabsuu nafe, guyyaa seena qabeessa guyyaarreen diinaa cabe. Galaa dabeessa baata goonni irraa buusee qala, gantuun biyya gurgurtu mee qopheeffadhu mala. Qabsoo haafineessinu goleewwan arfanittu, irraas na hundee gogde sichi deebitee allattu, Itoophiyaa dullattiin nurratti ijaaramtu. Qawwee abbootiirraa dhaalle abadan hin hiikkannu, sichuu nu barbaachifti Oromoon daa hidhannu. Gaafa harka duwwaa kaattu ilmoo saree sodaatta, zinnaara dhannaan ammoo leenca jojjeestee waalta. Kanaafuu Oromoo jabeeffadhu qawwee kee ittiin diina boojita, gumaa gaafa calanqoo booree dhiigaan deebifta, harma muraa aanolee gumaa abbootii kee baafta. Jabeeffadhu mudhii kee ormi sitti kolfiti, alangaan saanii lama sobdeerra baansi kuulti, bilisummaaf carraaqi garbummaan nama miiti. Qawwee elemoo qilxuu kan jaal hundee fi gugsaa, dhukaasa bilisummaa bakka xirroo kaleessaa. Har'as jiran dhooqanne seenaan keenya kaleessaa, kunoo marroon durfamee har'as gantuu balleessa. Kibbarraan goolichi koo nyaaphaa goolee calaase, boqonnaa ishii dhowwatee korma jeesee dibate. Hoggantuu dhiira caaltu goochittii akka warqitu, jaalbiliseetu bulcha roorroon kibban weerartu. Jaalsanyiin gidduun marsee eessatti baata gantu, karaa sitti cufeera goonni jeettii qolatu. Duula sagal bobbaaftee dullaa gattee maaf galta, salphina abjuu kee durii gaarii gootee himatta. Yaa si'iisa salphatee amaaketa abdii kutee, dhaloota addunyaaf ta'u gola keessa ol deebitee, rasaasaan waxaluun kee injifannoo raseete. Akka keetti jiraadhee cuuma muruu koo mannaa, firii mukaa lanfadhee saba koof buluu wayya. Kanaafan manaa ba'ee maatiif maasii koo dhiisee, injifannoo nan gala yoo Rabbi na milkeesse. Eebila 15 2021